Share godhi. Rabbiin si qabe, nabiin si qabe, waan itti amantuun si qabe, rakkannee lubbuudha sin nu galtee odoo mana tetteenyu. Mee tiyya tanaarra share naa godhaa mee. Ee miskiina. Mee har'a share naa godhaa bakka itti galtan hundatti tu. Ifaajanii ifaajanii akkanumatti zeeroon bayanii bileessoo of hin cinqinaa jaa tokko. Ka sadaffaatis namni yaada deeggaru numa takkata ilma namaa keessatu. Warra yaada kolaasu fi yaada hafuura gommaa hafuura irraa baasutu irra baay'eedha. Keessaawuu hoggaa wanni hojjetan waan ummataa taate, waan hawaasa bal'aa taate yaadaa itti heddummaata, bubbutiinsa itti heddummaata, nama yaada kennatuu heddummaata, ni baay'ata namni. Kana hunda ciniinnatee namni ololaa fi bu'ii cehii adda addaa dabree guyyaa har'aa kanaan baga Rabbi isin ga'een isiniin ja'a. Guyyaa bareedaadha guyyaan har'aa. Kanaafuu gama fuula duratti wanni dabre bareedaadha. Namni ni ifaaja, ni laffaa. Wanni kun xumurame jechuumi. Wayi habaqaalaa jirra. Habaqaalaa tokko kunuunsaa jirra. Waan dhaabbatee guddisaa jirra. Ilmoo dhalatte guddisaa jirra. Ilmoo wanni guddisni sii hammaatu takka ilma namaan jirtu. Dafee namaan guddatu namni. Namni re'ee yoo horsiise amatuma lamatti re'ee gurguddoo argatta. Horii argatta. Hoolaa argatta. Beeyladaa waan horsiiftu yeroo gabaabatti wanni sun guddatee bu'aa garta. Laakiin namni guddisi namaa wanni akka isa ulfaatu hin jiru. Laakiin namni waan ilmoo jaalatu, waan ilmoon tun ruuhii taateef itti sabbaree hamma namni bakka guddinaa gahu irra sabbara. Wanni namni waliin qabus akkanuma. Xumuramte jechuudhaami. Duniyaan bu'ii fi ce'i. Yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ilaa rabbika kadahan famulaaqiih. Yeroo ifaajeeti jiru, jiruun tun jiruu ifaajeeti, jiruu boqannaatiimi. Ni ifaaja namni. Ka argatelleen fooyyessuuf ifaaja. Ka dhabe argatuuf ifaaja. Ka argate, ka dhabe argatuuf ifaajee godha. Ka argate guddisuuf ifaajee godha. Yeroo takka duniyaan tun boqannaa hin qabdu numa laalaa mee isin. Ammas keessaa'uu namni waan hawaasaa kanarratti hojjetu, waan akka bizinazaa akka baankii irratti namni hojjetu, maallaqni zabana kana irra namni silaa onneen isaa dhaabbattu. Gizee garii onnee dhaabbate namni jedhan tokko duniyarra hedduu jiraa beek. Silaa warri onneen dhaabbatu warra maallaqa naanneessu kanatu. Le'annoo maallaqni kun waan fitnaati. Ol bahuu fi gabbu'uun milkaa'uu fi khasaaruun walumaan deemaa jirti. Takka kiisha adda addaa keessa hin jirtu. Kiishuma lama ka wal bira jirutu. Gamanaan khasaaraa jira, gamanaan milkii jira. Khasaaraa tana firraa eegaa milkii guddisaa deemta. Ani hin beekullee waan duniyallee hedduu waan biizinazallee hin beeku akkuma naf fakkaatutti haasa'u jira. Waa lamaan kana tokko jalaa irraanfannee khalaas ani dildila dabre keellaa cehe an umriin tiyya as booda tirfii malee hin jiru namni yoo jiraate gowwaa beek. Kiisha lama keessa jira wanni wal moggaa kiisha kanaa fi kana. Khasaaraa as jirtu ofirraa eegaa milkii gamana jirtu guddisaati namni ka deemu. Ummanni kun hirriiba hin qabu namni kun. Keessaa'u namni waan hawaasaa naannessu. Nutilleen akka hawaasatti guyyaa har'aa kana guyyaa har'a galma kana keessatti wal geenye kana guyyaa kanarraa khasaaraa waan je'an yoo'aa'uu gad deemuu waan je'an Rabbi baankii teenyarraa haa qabu. Aamin jettan moo lamiin jettan? Ee miskiina jara kana buna obaaftanii isa. Jarri odoon faxarsiisin isin ol naqe moo faxartan? Guyyaa aduu har'a mana kana keessatti gabroonni Rabbii wal gahe kana guyyaa kanarraa milkii malee khasaaraa Rabbi nu dhageessi. Bakka baankiin tun qubatte hunda bakka milkii Rabbi haa taasisu. Hawaasni keenya waan kana qabatee wajji hojjetee ka milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Milkiin waan kanaa hawaasni irraa fayyadatuudha. Milkiin waan kanaa ummanni keenya bakka jirutti dhimma itti bahee bu'aa wahii argatuudha. Milkiin isiidhaa akkas. Milkiin tirfii lakkaa'uu qofaami. Hawaasa waan kanatti ifaaje. Hawaasa keenya bal'aan kuni bu'aa waan kanarraa argatuudha. Bu'aa irraa argatuudhaaf wanni tun ufiifuu ta bu'aa namaa kennitu ta'uun dirqama ta'a. Rabbi guyyaa har'aa guyyaa barakaa Rabbi nu haa taasisu. Maali amma bakki jiru? Eega amniti teenya as geesse amata tokko, bara dheengaddarraa ilaa baranatti, bara dheengaddaa bakkitti wal geenye kanarraa ilaa guyyaa har'atti, wareegamni amata tokkoo kanatti kafalame isinilleen akka hawaasatti ni beeytan. Wareegamni kafalame sun bilaashiimi. Haga tokko waan irraa gammadan, ani gabaasaa baankii harkaan qabu kan beekaa dura na godhanii dubbii tiyya duraa balleessanii, warra kanaatu isinii haasawa. Ifaajeen amata tokko ifaajee laafaadhaami. Waan jala muree namni mana kana keessa jiru beekuu qabu, furmaanni baankii kanaa murannoo teenyatti hidhaadha. Takkittuma tana qajeelloon dhaggeeffadhaa. Milkaa'insi baankii tanaa murannoo teenya fi tattaaffii teenyatti hidhaadha. Ummata bal'aan baanaa beek, warra kanaami, ummata bal'aa kana baana. Ifaajee nuti ifaanyu, horii nuti baankii tana wajji dalaynu, horii xiqqaa qabnu bira kaayan, waan isiin qabdurraa fudhannu, wal qabannee wajjiin guddannutti hidhaadha. Manni akkanumatti magaalota adda adda banamee, damee bananii, ganda hunda dameen jiraatte, damee san ammoo kan namni itti hin fayyadanne yoo ta'e, maqaa uf arrabsuudha jedhama malee hojiillee hin jedhamu beek. Namni oollaa qaba, masaanuu qaba, hojii adda addaa baankiirra namni hojjetu nu qofaami. Fuulaadha biyya kana. Yeroo garii huluma tanaa fi tana baankiin wal bira jirti. Baankiin har'allee borullee namni mana kana keessa jirtan, nama as hin jirretti naa geessa. Milkaa'insi baankii kanaa boordii bareedduu fi manaajimentiin bareedduun jiraatuu qofaami. Kana qaceelloo katabaatu. Hawaasni bal'aan baankii tana wajji dalagatu, hawaarraa fudhatu, hawaan qabu bira kaayatu, ka wajji naggadu jiraatu irratti hidhaadha baankiin tun. Baankiiloon biroolleen akkanuma, teenya qofaami. Baankii hunda nuutu horsiise. Hujii nuti wajji hojjannuutu horsiise. Ilaa har'allee akkasumatti itti jirra. Keessaa'uu baankiin tun yoo wajji dalayne qofa milkooyna. Uf beeytan, isin hundinuu irra guddaan horii keeysanii eessa akka jiru isin hundi ni beeytan. Namni qalbiin namaa darre yeroo gariitu. Namni waan guddattee wajji deemuu fedha. Waan xiqqoo guddisuu an yoomin tana tirsaa oolaa kajuus ni jiraa beek. Namuman dur wajji wal bare, ka duris wajji hojjechaa turre, ka waastinnaa qabu yoo wabii qabu waan ji'uutu tokko tokko namaa keessa jira. Kun keessaa haqullee hin danda'anii, waan jiraatillee immoo dhugaa moromuu hin taane. Kanaafuu fuula dura baankii tana wajji haa hojjannu, dhaamsi kiyya har'aa kana. Baankiin tun bu'aa haa qabaattu yoo jenne, haa wajji hojjannu. Waan qabnu haa bira kaayannu, waarraa haa fudhannu, wajji haa naggannu. Karaa tokkicha kanatu. Karaa tokkicha kanaatu karaa milkii baankii tanaati. Share namoonni as booda baankii tanaaf miseensa ta'uu barbaadu yoo baankii tanaaf maatii ta'uu barbaadu, seera manni kun baasu, yeroo manni kun baasurra eeggatee share bitatu. Baankiin tun baankii gizee garii dirqamaatu nu dalaysiisa baankii tana wajji. Akka nama Islaamatti. Akka nama Islaamatti dirqamaan nu wajji jira. Dirqamni nu wajji jiru baankii dhalarraa walabaa, baankii shari'aa Islaamatiin bu'ureeffamte wajji dalaguun dirqama nu ta'a. Baankii dhalaa yoo ribaa dalaguun, har'as borus ribaan ribama dur haraam godhaa dhufne santu isa. Ribaan sun hin jirjiiramne. Haraam sun bakkuma jira. Eega akkas taate, akka nama Islaamaa tokkotti horiin kiyya eenyu wajji dalaguu qaba akka shari'aa Islaamatti? Uzriin takkalleen hin jirtu. Aduu har'aa booda baankii afur ta Islaamatu biyya tana keessa jira. Ta amma haarawatti dhaabbattee guddachuudhaaf tattaaffii godhaa jirtu. Abbummaan fedhe, namni miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah, namni jecha kana jala bule, ka ajaja Rabbii isaa qeebale, ka waan Rabbiin haraam godhe irraa fagaate, ka waan Rabbi halaal isaa godhe irratti gabaabbate, guyyaa borullee fuula Rabbii isaa milkiin dhaabbadhuu barbaada jechutti namni amanu, aduu har'aa tana booda baankii ribaa wajji dalaguu hin danda'u karuma tokkoonuutu. Shari'aadha kun, diini kun waan jirjiiramuu miti. Bakka qulqulluu taate, Shubhaa fi wanni wal fakkiilleen keessa hin jirre horii keenya sanii wajji ka dalaguu qabnu. Kuni dirqama amantiin as nu fiddu. Gaafa baankiin wanni baankii Islaamaa maqaa dha'u duniyarra hin jiraanne ulamaa'ii fatwaa gaafataa turan duniyarratti akka duniyaa guututti. Nuti horii qabna, ni nagganna, maallaqni keenya yoo mana taa'e ni bada, ammallee hatamuu sodaanna. Baankiin jirtu immoo baankii ribaati. Horii keenya kana baankii tana bira kaayatuu ni dandeenya jedhanii fatwaan duniyarra gaafatamaa turte. Ee, akka horii